Ashamam kabajamtootaa hordoftoota fi daawwattoota toora Facebookii seenaa sabam guyyaanarraa guyyaa gaddaa fi guyyaa Oromoonni nama jabaachi dhabeedhaan seenaa isiniif qabadhee hanga dhumaatti hordofuun jiilee isaa kan haa barru Zarihuun boqonnaa maatiif Oromootaaf jajjabina kennuun qophii kana qopheessuun kan isin wajjin turuun an seenaa sabaatiin. Zarihuun Wadaajoo abbaa isaa Wadaajoo Goobanaa fi haadha isaa Zawdituu Makoo irraa godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteetti bara 1949 dhalatee weellisaa Zarihuun Wadaajoo Zarihuun jireenya ijoollummaa isaa Naqamtee Haaruu Shawaa Mandii fi Gimbiitti dabarsee yeroo Mandii ture kutaa torbaffaa barataa ture barumsaan alattis qabsoon achumatti jalqabe. Yeroo sana qabsoo yegubboo xaaxaa kamandii yuuxaa jedhu qindeessee tureef ijoollee kakaasaa ture kan jedhan obboleettii isaatiin Zarihuun boodarra gara Naqamteetti deebi'uun hojiilee aartii erga jajjaboo qaban waltajjiiwwan argatan irratti uummata biraan gahaa ture. Injiraan mataa koo maalumaaf na nyattam si obsiin dadhabe folloseen si gatam jechuun sirbee yeroos waltajjii bulchaan godina Nugusee Faantaa irra jiru irratti sirbee hidhaa 8 adabsiise ture. Bara 1968 addi bilisummaa Oromoo garee aadaa jalatti baandii aadaa Oromoo jedhu dhoksaan hundeessee ture. Baandii kana keessatti weellistoonni hedduun walitti dhufuudhaan ture kan jalqaban. Isaan keessaa Zarihuun Wadaajoo itti aanaa Tuudhasam Ilfinesh Qannoo Amantee Doojjaam Abbituu Kabbadaa Salamoon Dannaqaa fi kanneen biroo hedduudha. Hundeessitoonni baandii sana kana ta'aniif yeroon ammaa Noorweey kan jiraatan weellistuu Ilfinesh Qannoo bara sana nuti sirbitootuma adda bilisummaa Oromoo taane lafaa kaane jechuun yaadatu. Zarihuun Wadaajoo wajjin sirboota hedduun akka sirbaniif isaan keessaa sirbi nu waliin dhaadanna wal malee maal qabna ree jedhuun beekamtii guddaa kan qabu akka ta'es ni himu. Zarihuun wajjin sirba baay'ee wal harkaa fuunee sirbinee wal jalaa cookanii sirbuunis jira ture jedhuun otoo aramaaramna midhaan keenya keessaa tuufoo buqqifna cobasaa balleessam lafasaa birqiidhaan kanaaf tuufoo baasam jechuun kan inni bara sana sirbe hedduu akka jaalatanis himu. Bara 1968 galma tiyaatira biyyoolessaatti agarsiisni aadaa Oromoo yeroo jalqabaatiif mootummaadhaan heeyyamamee dhiyaatee ture. Artisti Ilfinesh akka jedhanitti guyyaan suni guyyaa seena qabeessa dambalii aadaa Oromoo tokko jedhee itti jalqabe ture jechuun yaadatu. Agarsiisa sana Oromoon kutaa 8 irraa walitti dhufee tiyaatira biyyoolessaatti qopheesse. Gareen keenya Zarihuun faa dabalatee Naqamtee irraa dhufne warri akka Alii Birraam Alii Shabboo faan ammoo Baharraa dhufanii achitti wal argine jedhu. Bara 1969 Finfinneetti yeroo sana lafa socho'e jechuun yaadatu. Guyyaa sana baay'ina konkolaataa mul'atee hin beeknetu mul'ate. Nama Oromoodha jettee hin yaadne hedduutu Oromoo ta'ee mul'ate guyyaa sana jedhu. Namni of dhokseetuma jiraachaa ture. Lafatu garagale iyyoona jedhee naaf salphata jedhu artisti Ilfineeshin waltajjii sanaan boodatti weellistoonni galmicha turan yeroo biyya isaaniitti deebi'anii mootummaan Dargii karaa irratti eegee hunda isaanii akka hidhes ni himu. Anaa fi Zarihuun wajjin warri Naqamteedhaan dhufne nama 9tu hidhame. Kan keenya hidhaadha yoo nu gadhiisan Zarihuun manuma hidhaatti hambisan. Anii fi Abbituun achii badnee Finfinneetti galle jedhu. Waltajjiin seena qabeessi bara 1969 galma tiyaatira biyyoolessaatti qophaa'e suni amma yoonaaf galuu Dargiin eenyutu Oromoodha jedhee nama addaan ittiin baafachuuf waan qopheessee ture natti fakkaata jechuunis dubbatu. Yeroo sana Zarihuun Wadaajoo Naqamteetti mana hidhaatti yoo hafu Abbituun Kabbadaa mana qopheessaa magaalaa Finfinneetti galuuf Ilfinesh Qannoo ammoo poolisii seente. Murtii kanarra kan geenye tokkoffaan rakkannee waan jirruuf daabbummaa nyaachuuf jechuudhaan dubbatu. Lammaffaa poolisiin yoon seene namni nan tuqu jedheen boodarra Zarihuunis mana hidhaa Naqamteetii bahee Finfinneetti wal geenye jedhu.
بركود سجل تمام يرود بلسما ورمو في النسين واجر كل اللي قوة زرهم وداجتهم ولستو تبروف ترى آرجل في قداك كوم هموم الفنش كنوم يروسنا أدوت روف بيب أما قاد سكين جلت كل اللي تول ينيم أكهارات تمو بكلي أكنمات تاسوبني أكنمات تسربني أكجران نجران أمم جدوم يرون بيفتو هارافيم آرجل في واجر كل اللي تريكون جروم جيوت سجلي وفكان التفوفيم دراران بفهاران موتما أدواي يوكاو وياني يروجل كابوم زرهون وداجو في الفنش شروق أنم توتا دبلسما ورمو شواكي سسجوان التمكمانيم يروسنا لفاق ونربنم بكي تروس هنجروم وياني إساكان نهيتي إساكان نجستيم كناف جتنا دي غمدانو لمان فودي غربوسونات تنتبكي جدوم يروس همني بلالي توري ورانا بدادا دلقاسات تمكمي لولا توريم جدو الفنش كانو يادتوم زرهون تكا جرين فايسا جراتي بيكم لولا توريس بودس همني ورانا أباوان جفتنيفم ولستوني لمان الفنش كانو في زرهون مرسا برا الراهي أنسيل آسينو مودتم زرهون وجين قطوتي قبمني أجراشينو تشينو راهو تتيم ولو ترى أمبوتي أمبورا ديدساتيم ددبرسني نهيدا جدوم ديدسان جاجاتو ريبان أني أرغسيس إداتين ديبينيم إداتين ديبي جتشون وان يروستوري إعادتوم آتي ورا زريون وداجو آديول أنتو غمتشوم زريون برموتم ما بيتي تي بياليف يوكا وياني نوغانمو كيسام درارا قدا كيسون ميساتو رجلوم يرو هدو نهيدامام نباهم من نهيدا إنتي نهيدامنا هنجروم جي أسدي وقاتوكم ساعتي مراسة هدان الرهبة هم بكم وإي سبسا مليم تكجرين ينهم فايسا جراتهم بكم ردي بدان ردو في تكافي هدات كان توري وليسا زريه وداجوم وياتوكم من هدان رابا فمون غرم سرموتم ما في نجرت وممي أكا توريهمون آت والرئيسا دولان توني ربطم زاريون وان كبسو كان ديسي أكا موتم موجين وجد وانتي بربادون دي أكا قوتموف غافتشات لنين نمواناف وفا مكينا كنين ننغم مجيسوم لفايدة أفين كبسو نجد ديم جدبو در مومي منستير دواني أبو ملس أسر موتم مامسيسان أتغافا نتبوسونا توريسن إنو كبسو تامس إنو كبسو تام وانون ديسي كنمي ماف وان جدن تهين فرن نجدني غافتني أني جولو ما كيرا قبي كنين كبسا يوم تاكيا في ملين فايدات أمفتيف ميتي كناف إن بربادو جدي أكا ديبسيت هموم مرتس أبو ملسم نمني كوني نما فايدا وصو انتاني نما كايوتي ميسا جدي أكا جيسيس هموم يرون سوني يرو أججان وابو لغسا وغيا جيفانم بطل زرين وداجو من إساتي فودمي يرو هدمي توريس جدن جيلي إسافي وان أمر جروم ولسان زريهن وداجوم goota 45 jiyaartiitiin qabsaa'im keessatti sirboota waltajjiilee irratti sirbeen alattiin sirboota 95 sirbuun ummata biraan gahuun ni himamam zarihuun nama kaayyoo fi waan itti amane irratti dubbatti hin deebineedhaan jechuun ibsu hiriyyaan isaa yeroo dheeraa fi weellistuun akkaan beekamtuu fi jaalatamtuun Oromoo Ilfineesh Qannoom zarihuun Oromummaa isaatiif miidhame aarsaa kanfaleedhaan maacuucameedhaan silaanus akka namaa eessaaf eessa geenye turrem qabsootiin sirboota nakkenneera jedhamu weellisaan Zarihuun Wadaajoom reebicha yeroo adda addaatti mana hidhaatti irratti gahee turerraa kan ka'e fayyaa isaa miidhame yeroo dheeraaf hospitaala biyya keessaa fi alattillee yaalamaa ture kabajamtootaa fi hordoftoota toora feesbuukii seenaa sabam weellisaa qabsaaf Zarihuun Wadaajoo du'a addunyaa kanarraa boqachuu isaatti gadda guddaatu nutti dhagayame boolla isaa daadhinaa guutuun Oromoota fi maatii isaatiif jajjabina haa kennu qopheessuu fi kan isinii dhiyeesseen an seenaa sabaatiin horaa bulaam deebanam Asham ya shubbe ko ya shubbe galani morma ke tanana shurubba jalani Asham ya shubbe galani morma ke tanana shurubba jalani morma ke tanana